Wal dhabiinsi haadha kaanusii fi abbaa kaanus dhugaa nama ajaa'iba namni walitti hin buune hin jiru jiruu addunyaa kanarratti namni olumatti bu'aatiniin waliin jiraata waan ta'eef maali wal dhabbiin isaanii jaarsaaf jaartiin gaafa wal dhaban mallattoolee akkamiitiin wal dhabuu danda'an kaja urraata akka lama jennee waliin haasofnaa nu waliin hagadhuma sagantaa keessaniit nu waliin hordofaa sanin jenna salaamtaalee daganne السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرت هردفتوها في كبجمتوتا داوتوتا كيا أكم نافجرتن وروني عمن تابر عليه نغانا في كبداني وروني أسجلت channel لكينا سبسكرايب لايك يونغوني لايك كوچا gara sagantaa keenna itti haafu sagantaan keenna ka akkuma beekamuun har'a mana haadha manaatiif abbaa manaa seenne jira warroota wal jaalatan yookaan warroota wal dhaban jechuudha maaliif wal dhaban jaarsaaf jaartiin maaliif wal dhaban kaja'uun mallattoolee 10 ni tuttuqnaa jechuudha yaasinii fi kaanus wal lolanii jiran samoonii kana xiqqoo akka nama walitti bu'ee godhataa jiran achumaanillee yaada isaanillee cuunfaatiniin yaada kennallee itti fufnaa jaarsaaf jaartiin maaliif wal lolti wanna ja'urraa isinii dubbanna sababoota gurguddaa 10 jechuudha isiniif ibsina guutuu isaa nu hordofaa hagadhuma sagantaa kennat nu faana ta'a tokkoffaa wal qunnamtii dhabuun jechuudha wal qunnamtii dhabuun haadha manaatii fi gidduutti haasofni yoo hir'ate jechuudha wanti gaariin keessa hin jiru hin ibsamu jechuudha kuni shakkii mufannaa fi wal dhabiinsa uumaa jechuudha wal dhabiinsa uumaa gizee baay'ee shakkiin ka uumamu gaafa haasofni hin jiraanne walii ibsuun yoo hin jiraanne waliin haasawuun yoo hin jiraanne walii galteen yoo hin jiraanne baay'inaan shakkii fi lola ka fidu isa kanaa jechuudha kanaaf mallattoo lammaffaa maallaqa walitti himuu dhabuu galii fi baasii isaa jechuudha walii ibsuu dhabuu eessatti akka bahee fi eessatti akka gale maaltu bahee ka jedhu irratti yoo walitti himuun hin jiraanne jechuudha wal dhabbiinsa maatii guddaa ta'uu danda'a jechuudha maallaqni irra hamaadha jechuudha irra hamaa maatii keessatti jeequmsa yookaan immoo wal dhabbiinsa ka itti cimsu maallaqa jechuudha maallaqa irratti wal dhabbiinsi ni dhufaa jechuudha sadaffaa kabaja walii dhabuun salphamatti wal arrabsuun yeroo jecha hin taane waliin jedhan jechuudha salphaadha jechi sun garuu adada bulee ka'uun jechoonni suni wal miidhuu wal arrabsuun wal xiffachuun jechuudha wal tuffachuun faayidaan isaa jaalala ni salphisaa jechuudha jaalala ni salphisaa jechuudha jaalalli suni lafeetti rakkoo ni guddisa lafeetti gadi rakkoo isaa guddisaa deemaa jechuudha wal kabajuu dhabuun jechuudha maatii diiguu haga ga'utti takka gahaa jechuudha subscribe like gochaatiniin sagantaan keenya kun yoo isinitti ka tolu taate subscribe like nu godhaa isinan jenna akkasumas wal dhabbiinsa jaarsaaf jaartii itti fufaa walumaan daawwannaa tollee afraffaa kanarraa sirriitti of eegaa mallattoon kun hoo maalinni maatii alaa walitti seensisuun abbaa kee yookaan immoo haadha kee obboleeyyan kee yookaan hiriyoota kee yeroo muraatti maatii keessatti seensistee wal dhabbiinsi ni hammaataa jechuudha sigalee gaafa hiriyoota kee yookaan immoo abbaa kee hiriyoota kee obboleessa kee fiddee maatii kee keessatti nu araarsaa yookaan walitti onnaa jennaaniin hedduu hammaataa jechuudha lolli waan akkanaarraa mallattoo shanaffaa jaalala ibsuu dhabuun jaalala yoo hin mul'isne jechuudha jecha gaariin hojii xixiqqoo yeroo waliin dabarsuun onnee ni goggogsa yoo wanti kun hin jiraanne onneen teessan ni goggogdee jechuudha walitti jaalala walii ibsuu hojiidhaan gammachuu yoo waliin gammachiisin yoo walitti hin dubbatin jechuudha onneen keessan ni goggogaa jechuudha mallattoo jahaffaarra geennee jira subscribe like gochaatiniin itti fufaa sinan mallattoo jahaffaa amanamummaa walii dhabuun shakkii baay'isuun yoo jiraate jechuudha cabsuu walitti bu'iinsa hammeessaa jechuudha shakkiin yoo hammaate walitti amanamummaan yoo hin jiraanne jechuudha wal amanuun yoo hin jiraanne yoo shakkii ka baay'istan taate jechuudha walitti bu'iinsi ni hammaataa jechuudha
Laayik godhaa jirtan moo akkanumaan caqasaa jirtan? Laayik godhaa. Laayikiin keessanis nu barbaachisa. Subscribe laayik gochaa gara sagantaa torbaffaa irratti deemnaa jechuudha. Torbaffaan maal inni dhiphina hojii dhabuu. Hojii gaafa dhabdan dhiphinni yoo gaafa isinitti baay'atu jireenyi rakkoo hojii dhabuu yoo isinitti fidee jechuudha. Gaafa sanii yaaddoo jireenya keessa seentanii maatii wajjin wal dhabuu maatii keessan waliin walitti bu'iinsi ni uumamaa jechuudha. Teetiif yookaan immoo jaarsa keetii walitti buutaa jechuudha. Saniifuu hojii dhabuun yookaan jireenyi walitti nama buusaa jechuudha. Yoo obsa hin qabaatiin wantoonni kunniin walitti bu'iinsa namatti fidaa jechuudha. Mallattoo 8ffaa yaadaa fi amala adda addaa qabaachuun akkasumas jechuudha. Akkaataa ijoollee guddisaa amantii yookaan jireenya irratti jechuudha. Yaanni adda addaa taa'uun walitti bu'iinsa fidaa jechuudha. Wantoonni kunniin walitti bu'iinsa isinitti fidaa jechuudha. Wantoota kanneen irraa fagaachuu qabdanii. Saglaffaan rageenya jirraa mallattoolee saglaffaan maalinni dhiifama waliif gochuun yoo hin jiraanne jechuudha. Dogongora xixiqqoof jettanii jechuudha. Dhiifama walii godhuu dhabuun rakkina walitti kuufame guddisuu ta'a jechuudha. Gaafa walii dhiifama hin godhin rakkoonni hammaataa jechuudha. Dhiifamni bultii keessatti dirqamaa jechuudha. Dirqamte balleessitee balleessuu baatte dhiifama gaafa gaafatte wantoonni hundinuu sirraa gadi hir'ataa deemaa jechuudha. Yoo hin ta'in immoo kuufamee guddatee rakkina cimaa fiduu danda'a jechuudha. Dhuma geennee jirra jechuudha. Kurnaffaan maaliin yoo jettan obsaa fi tasgabbii dhabuun walitti bu'iinsa ni uumaa jechuudha. Jaarsaa fi jaartiin obsa waliif qabaachuun tasgabbii waliif qabaachuun tokko tokko dhaga'uu wantoota akkasii sun yoo hin jiraanne walitti bu'iinsa ilma namaa ni baay'ataa jechuudha. Garuu gaafa waliin dubbattee waliin haasoftee waan waliin mari'attee marii waliin taasiste sanitti jechuudha. Yoo hojii irratti hin oolchin bakka san yoo hin oolchin jechuudha. Waan haasofte san kijiba yoo ka gootu taate wal dhabbiinsi mana keessatti baay'atuu danda'a jechuudha. Saniifuu gaafa obsa qabaattee jechuudha tasgabbii qabaattee yaaduu yookaan immoo wantoota akkasiisan ka fayyadamtu yoo taate wal dhabbiin mana keetii dhabuu danda'amaa jechuudha. Haa ta'u malee jechuudha haati kaanusii fi abbaan kaanus illee ol lolanii xiqqoo walitti bu'insanii haasaa walii keessatti xiqqoo ol tuttuqaa turanii jechuudha. Maaliif wantoota akkanaa kanniintu yookaan isaan jidduu jira jechuudha. Saniifuu gaafa duraa waliin mari'atanii biyya hambaa deemanii eegasii immoo biyyi hambaa akka biyya yaadanii baansanii miti biyyi hambaa ulfaataadha. Haalota garaagaraa hojii dhabuu maallaqa erguu dhabuu yookaan immoo bilbilanii ijoollee ofii yookaan immoo maatii ofii gaafachuu dhabuun jaarsaa fi jaartii walitti buusuu ta'a jechuudha. Jaarsi gaafa biyya jiru yookaan immoo inni gaafa biyya jiru inni ka hubatu akka kaleessa waliin haasofte garuu ati akka kaleessa waliin haasofte jiraachuu dhabuu dandeettaa jechuudha. Haalonni yookaan dalagaa dhabuu yookaan immoo taa'uu yookaan immoo maallaqa dhabuu dalaganii maallaqa dhabuulleen waan jiruuf jidduu san immoo si amantiin jidduu namaa yoo hin jiraanne wantoota kanneen uumuu danda'a jechuudha. Wantoota kanneen irraa fagaadhaa, obsa qabaadhaa, tasgabbii qabaadhaa gaafa san maatiin keessan illee nagaan isin waliin jiraata. Sinirraa waan nu hordoftaniif galatoomaa. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti. Assalaamu alaykum.